humnaaf aangoo guddaadhaan Kiristoos du'aanii ka'ee seexanni hidhamee addaan bilisa ba'ee kanaan booda nagaa fi gammachuutu ta'e. akkam jirtu harka fuune kabajamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa baga ayyaana du'aa ka'uu ifa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e. Egaa ayyaanni du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2014 kabajaadha kan nuti jirru. Ayyaanni du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ortodoksota hundumaaf ayyaana gudguddoo manni kiristaanaa keenya kabajdu keessaa isa tokkodha. Egaa du'aa ka'umsi kiristaanota bukkeetti iddoo guddaadha kan inni qabu. Garbummaadhaan ilmi namaa jiraachaa ture. Kan inni ifa argee balballi gannataa guyyaatti banamteedha waan ta'eef egaa ayyaana gammachuu guddaa kabajaadha kan jirru. Dhugaadha ayyaanni har'a kabajamaatti jirumu dhalli namaa waggaa 5,500 fi bittaa seexanaa jaladha kan inni ture. Akkuma dubbate immoo Waaqayyoo Maariyaam durbaraa dhalatee dhufee cuubamee nuuf jedhee fannifamee awwaalameeti guyyaan itti awwaala diigee ka'eeti dhalli namaatti bilisoomedha sirgoota guyyaan irraa guyyaa addaa guyyaa kiristaanonni hundumtu guyyaa mucummaa bilisummaa isaaniitti deebi'anii argatanidha jechuun ni danda'ama. Du'aa ka'umsa booda keessumaa guyyooti 50 fuuldura jiraniif haalli nagaa ol gaafachuu keenya ni jijjiirama. Egaa akkuma beekamu torbee dhukkubbii dabarsinee kan nuti dhufne haalli nagaa ol gaafachuun keenya ni jijjiirama. Jireenyi keenyas immoo gammachuu hafuurawaatiin kan inni kan marfamedha kan inni jiru waan ta'eef kiristaanonni hundumtuu du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin yeroo gammachuu kan isaan dabarsaa jiran. Kanaaf egaa guyyaan kun jalqaba guyyaa gammachuu hafuuraa waan ta'eef jireenya keenya keessatti iddoo guddaa ni qaba. Mee ani gaaffii tokko kaasuudhaan hin jalqabe. Egaa kiristaanonni du'a akkamiin ilaalu? Akkamiin ilaaluu qabna isa jedhu immoo yeroo muraasaaf kaasnee haasofnee gara qophii keenya jalqabaatti osoo deemne. Egaa kiristaanonni yeroo baay'ee du'a akkaataa biraadhaan kan ilaalanidha. Sababni isaa nuuni du'aa ka'utti namanna. Namni erga du'ee booda gaafa Waaqayyo biyya lafaa kanatti deebi'ee dhufu du'aa ni ka'a. Kan bishaaniin nyaatames, kan bineensaan nyaatames, kan du'ee awwaalame hundumtu ka'eetiti akkaataa hojii isaatiitti mirga Waaqayyootii fi inni abaaramaa ta'e immoo gara bitaa sanatti deema kan Waaqayyo nu oolchu akkasidha jechuudha. Egaa kiristaanonni kan hubatameera yeroo baay'ee kiristinnaa keessatti kun hubatameera jennee gaafa ilaallu hanqina mataa isaatii qaba jechuudha. Duutinni kun nama tokkoof iyyuu nafu kan foon uffatee jiru hundumtuu akkuma Kiristoos du'ee awwaalame kan namni hundumtuu kan foonirraa dhalate hundumtuu dirqama du'ee awwaalamuun isaa nafu jechuudha. Kana jechuunis garuu ilma namaaf qofaa miti. Ilma namaaf qofaatu hin ta'in kanumti jiru hundumtuu lubbu qabeeyyiin kan ta'e hundumtuyyuu inuma du'a hin darba jechuudha. Hin darba jechuudha. Egaa duutinni kun egaa hundumaaf hin hafne ta'ee du'a sodaatamuudhaa hin qabnedha jechuudha karaa biraatiin gaafa ilaallu. Sababni isaa namaaf hin hafu wanta ta'eef inni guddaan garuu du'a isa bara baraa sana sodaachuudha jechuudha. Duutinni bara baraa al takkaa duunaan keessaan ba'a jechuu kan hin dandeenye al takkaa abidda sana keessa lixxennaan nam fayyachuu guyyaa hin dandeenyedha jechuudha. Kanaaf duutinni sun kan namaaf hin hafne duuti foonii kan nama hundumaadhaaf hin hafne waan ta'eef namni hundumtuu ofirraa hambisuu hin danda'u. Garuu duuta isa lammaffaa kana namni hundumtuu maal gochuu danda'a jechuudha? Ofirraa hambisuutii hin danda'a jechuudha. Simooniin yoo ilaalle dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos erga argee booda egaa fayyisuu kee argeeraati garbicha kee geggeessi jedheera. Egaa qulqulloonni abboonni keenya du'a bifa kanaan fudhatu taanaan jechuun egaa namni akkuma namummaa isaatti hirrina adda addaa qabaachuu ni danda'a. Ta'us garuu kiristaanni kan inni ittiin ilaalu iji ittiin ilaaluu qabu garuu kan nama kan biraarraa adda ta'uu qaba isa jedhu kaasufanii mee seenaa kaastii nutti himtu qabda taanaan. Egaa kiristaanni hundumtuu du'a isa kan foonii sodaachuudhaa hin qabu. Duutinni bara baraa duuti ulfaataatii fi baay'ee sodaachisaa ta'e du'a isa lammaffaadha. Kana keessaa namni hafuu hin danda'a. Akkuma tamma dubbatte abbootiin kaleessa dheengadda wangeela keessas jiranii abbootiin qulqulloonni kan Waaqayyo isaaniin qulqulleesse hojii gaarii hojjechaa turan hundi isaanii du'a isa biyya lafaa kanaa fi badaa hin sodaan qaban jechuudha. Ani garbichi kee fayyisuu kee ija kootiin argeera waan ta'eef na geggeessedha akkuma Simoon dubbate sana. Abbootiin kan biraallee du'a isaanii akkaataa kanaadha kan isaan eegaa turan. Daawitis maal jedhee biyya lafaa kanarra gaafa jiraannu yoo baay'ate waggaa 70 baay'ates immoo waggaa 80 innumtuyyuu immoo gidiraa wajjinidha. Kanaaf biyyi lafaa kun kontiraataa ta'uu ishee
namni hundumtuu akka inni darbuu danda'u wangeelli illee nutti hima jechuudha. Egaa kan namni sodaachuudhaa qabuuf qophaa'uu danda'uudhaa qabu. Du'a maaliif sodaata fakkaate namni gatiin qophoofneef jechuudha. Hin qophoofne akka abbootii qulqulloota keenyaa sana kana keessaa yeroo akkamiin ba'a du'a foonii kana keessaa dhabbii foonii kana keessaa yoomiin boqonnaadha jedhama mindaamu. Boqonnaa jedhama boqonnaa foonii jedhamedha kan inni beekamu kana keessaa yoomiin boqodhaa jedheetidha kan inni kaasu. Egaa namni gatiin qophoofneef yeroo hundaa du'a hin sodaata jechuudha. Du'a gatii sodaatuu fi gaafa hundumaa du'a akkaataa biraatiin hiika jechuudha. Duutinni kun garuu du'a bara baraatu hin ta'in du'a namni hundumtuu dirqama du'uudha jechuudha. Inni sodaatamuu qabuuf inni ulfaataatiif jibbisiisaan baay'ee sodaatamaan kan namni ofirraa hambisuu danda'u du'a bara baraadha jechuudha. Du'a bara baraa sit ofitti fida sit of keessa irraa obbaasuu danda'a jechuudha. Kanaaf immoo carraa guddaa qabna jechuudha barbaadeetan inni. Tole egaa kun kiristaanotaaf keessumaa abbootii keenya qulqulluu hedduun isaanii erga dalagaa isaanii addunyaa irratti qaban erga xumuranii booda yaa gooftaa yooman gara keetti dhufaa jedhanidha kan isaan waaqa isaanii gaafatan. Kanaaf nutis immoo egaa du'aa ka'umsa gaafa kabajnu jireenya keenya keessatti keessumaa haalli yeroo ammaa addunyaan irra jirtus beekamaadha waan ta'eef jireenya keenya guutuu hundumtuu qophoofnee gara waaqa keenyatti deebinee du'a isa bara baraa sodaachaa jireenya keenyatti immoo akka nuti cimnu immoo ergaa keenya dabarsaa ayyaana keenyas immoo kabajaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis immoo du'a mo'ee akkuma kee boora akkuma kaanu yaadachaa ayyaana keenya haa kabajnu jechaa mee qophiin keenya ni jalqabaa gara kamitti nu fuudhee imala laata? Egaa qophiin keenya jalqabaa dubbii sagalee Waaqayyooti. Dubbiin sagalee Waaqayyoo kan kufe lafaa ol kaasaa, kan gaddinii jajjabeessaa, kan abdii kutattetti abdii horaa. Egaa akkuma dubbate ka'eera jedhamee wangeela Maatiyositti akka dubbatamee jiramu mee barumsi guyyaa har'aa maal fakkaata kan jedhamu dammarra caalaa kan mi'aawu aannan irra caalaa kan nama qabbaneessu jiraata bara baraa kan ta'e samiif lafti illee erga darbee booddee darbee kan jiraatu dubbii sagalee Waaqayyooti. Dubbii sagalee Waaqayyoodha kan jalqaba kana barannu qophiin keenya ittaanee jiru kabajamtoota hordoftoota keenya qophii lallaba wangeelaati. Hundumti keessan bakka teessan teessanii ayyaaneffachaa qophii keenya akka hordoftan asumaan sin affeera gara barumsa wangeelaatti sin dabarsina. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota hedduutti mul'atee jira. Si'a 12 ol isa jiraataa warra du'oota keessa maaf barbaaddu? Duuti du'a isaatiin barbadaa'uun kan itti beekamedha jedha. Akka nama hirriibaa ka'eetti dammaqee ka'ee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa dursee barsiisee jira. Jireenya bara baraa argachuun du'aa ka'umsa jedhama. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Amiin. Kiristoos tansa ሙታን በአብይ ኃይል ወስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። ከበጀምቶታ ማቲ ዋቀዮ ከበጀምቶታ አቦቲ ከበጀምቶታ ሆርዶፍቶታ አመንታ ክርስቲያና akkasumas kabajamtoota daa'imman dhalattoota boruu kan taatan biyya alaas keessas karaa hundaanuu kan jirtan sagalee Waaqayyoo kan dhagaa jirtanii fi ifa du'a ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin kan singaye hundumti keessanuu akkam jirtu akkamiin sa'aatii kana geessanii amiin. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka gaarummaa isaatti akka arjaa isaatti akka dhiifama isaatti kan asiin nu ga'e maqaan isaa kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Maqaan isaa waamamee maqaan ishee kan irraa hin hafne maqaan haadha keenya dubroo Maaramii qulqulleettii qulqullootaa kan taate taabota dhugaa kakuu haaraa kan taate akkasumas qulqulloonni ergamtootaa wareegamtootaa akkasumas immoo qulqulloonni hundumti isaanii akkuma kennaa fi kabaja isaanitti maqaan isaanii kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Dursee baga ayyaana ifa du'aa ka'umsaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin isin gahe baga hunda keenya nu gahe. Egaa Waaqayyo yoo eeyyame akka eeyyama isaatti
sagalee waaqayyoo kan itti wajjin barannu ka'umsa mata duree keenyaa kan nuuf ta'u wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoobsa 5 irratti kan argamu ta'a. Innis maal jedha? Isa jiraataa maaliif warra du'an keessa barbaaddu? Innoo ka'ee jiraatii as hin jiru kan jedhu ta'a. Akkasumas wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoobsa 6 irratti jecha kana irra deebinee kan argannu ta'a. Kaayyoon barnoota keenyaa inni guddaan du'aa ka'umsa jechuun maalidha? Du'aa ka'umsi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf maali? Faayidaan isaa maali? Maalitti arganne? Nuuf du'aa ka'umsi gooftaa Yesuus Kiristoos maaliif nu barbaachise kan jedhu kan itti ilaallu ta'a. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abbaan iccitii kan ta'e barnoota hundayyuu waa hundayyuu kan ibsuu danda'u. Inni iccitii isaa ibsee akka nu barsiisuuf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Du'aa ka'umsa jechuun du'aa ka'anii jireenyaan jiraachuu yookaan du'aa ka'anii jiraachuu jechuudha. Du'aa ka'umsa jechuun jireenyaan jiraachuu. Erga du'anii booda du'a sana mo'atanii ka'anii bara baraan jiraachuun du'aa ka'umsa jedhama. Jireenya bara baraa argachuun du'aa ka'umsa jedhama. Du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yoo jennu garuu abbaa kabajaa kan ta'e wangeela Yohaannis boqonnaa 11 irratti akkuma argine ani jireenyas du'aa ka'umsis ana jedhee kan dubbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abbaa kabajaa kan ta'e abbaa hundaa kan ta'e uumaa hundaa kan ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee nuuf jecha du'ee awwaalcha keessa guyyaa 3 fi halkan 3 taa'ee oolee bulee guyyaa sadaffaatti du'a mo'atee ka'ee jira. Inni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo du'aa ka'u isa ittiin hidhame isa ittiin kafaname narraa hiikaa otoo hin jenne, awwaalcha isaa narraa diigaa otoo hin jenne, dhagaa narraa kaasaa otoo hin jenne, humna isaatiin waaqayyoon waaqummaa isaatiin gooftummaa isaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a mo'atee ka'ee jira. Kanaafidha ergamaan waaqayyoo waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yoo dubbatu isa jiraata ta'e maaliif warra du'an keessa barbaaddu? Innoo ka'ee jira as hin jiru jechuudhaan dubartootatti wanni dubbateef kanaafidha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'een du'aati isaa akkuma kitaaba qulqulluu irratti barreeffame raajonni dubbachaa akka turan akkasumas innis barsiisaa akka ture Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsi isaa kitaaba qulqulluu irratti otoo hin dhalatin dura Yesuus Kiristoos otoo hin fannifamin dura otoo inni hin du'in dura gooftaan keenya waa'een du'aa ka'umsa isaa barsiifamee jira. Dursanii raajonni barsiisanii jiru. Kitaaba qulqulluu irratti raajonni yeroo dubbatan akkana jedha. Faaruu Daawit 65 lakkoobsa 75 hanga 76tti Waaqayyo gooftaan jedha akka nama hirriibaa ka'eetti dammaqee ka'ee. Waaqayyo akka nama hirriibaa ka'ee dammaqee ka'ee akka nama cimaa machiin daadhii isa dhiisettis Waaqayyo hirriibaa ni ka'ee jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duutii isaa waaqa ta'ee otoo jiru namummaadhaan kan du'e, fooniin kan du'e, waaqummaadhaan garuu jiraataa kan ta'e Yesuus Kiristoos du'a mo'atee ka'ee akka ka'u dursee dubbatamee jira jechuudha. Kana qofaa miti raajichi Hooseen illee yeroo dubbatu raajii Hoosee boqonnaa 6 lakkoobsa 2 irratti maal jedha? Guyyaa 2 booda nu fayyisa. ከሁለት ቀን በኋላ ያድነናል ጉያ ለመቦደ ንፈይሳ ጉያ ሰደፋስ ዱአ ኒካሳ ጀራ ጉያ ሰደፋስ ዱአ ኑካሳ ኢላላ ጎፍተን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጉያ ለመቦደ ጋፋ ጉያ ሰደፋ ዱአ ሞአቴ አከከው ኪታበ ቁልቁልሮት ዱርሴ ራጆታን ዱበተሜ ጀራ የቾዳ ካናብ ራጆኒ ዱቢን ሳኒን ካን ራወተሙ ዋንታይፍ ጎፍተን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ቢየለፋረ ደደቤ ወንጌላ waggoota 3 fi ji'a 3 yeroo barsiisaa turetti waa'ee du'aa ka'umsa isaa bakka adda addaatti duuka bu'oota isaa barsiisee jira. Akkana jechuudhaan gooftaan Yesuus Kiristoos akkuma dubbate wangeela Maatiyos boqonnaa 12 lakkoofsa 40 irratti akkuma argan waa'ee du'aa ka'umsa isaa Yoonaas qurxummii keessa yookaan garaa qurxummii keessa turuu isaatiin wal fakkeessa yeroo dubbatu sana wajjin wal malaachise yeroo dubbatu akkana jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ዮናስ በአሳ አንበሪ ሆድ 3 ቀን 3 ሌሊት ነበረ እንዲሁም የሰው ልጅ በምድር ልብ 3 ቀንና 3 ሌሊት ይኖራል። ዮናስ ገራ ቁርጡሚ ከሰት halkan sadii fi guyyaa sadii akkuma bule akkuma oole ilmi namaa gara lafaa keessatti awwaalcha keessatti guyyaa sadii fi halkan sadii ni bula jechuudhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa dursee barsiisee jira jechuudha. Otoo hin fannifamin otoo hin du'in dura otoo du'a ka'umsa isaa kana otoo kanan argin dura
Yesuus Kiristoos dursee yeroo wangeela barsiisaa turetti kan barsiisedha. Akkasumas wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 32 irratti akkana jedha. በዛን ጊዜ የሮ ሰነቲ በዛች ሌሊት ሁላችሁ በእኔ ትሰናከላላችሁ እረኛውን እመታለሁ የመንጋውን በጎች ይበተናሉ የሚል ተጽፏልና ከተነሳው በኋላ ግን ወደ ገሊላ እቀድማችኋለሁ አላቸው ይላል። ሰገሌ ዋቀዮ ጎፍተን ከኢየሱስ ክርስቶስ ሰገሌ ዋቀዮ አባ ሰገሌ ሳከንተ መቃንሳ ከኑልፋቴ ቢከን ከበጀሜ ኑፋታው ኤርጋን ዱአ ካይቦዳ ገሊላቲ ሲን ዱርሴ ነንደቃ ገሊላቲን አርጊቱ ጀቹዳን ዱከ ቦታ ኢሳቲ ጎፍተን ከኢየሱስ ክርስቶስ ኤርጋ ዱአ ካይቦዳ ዱአ ሞዋቴ ኤርጋ ካይቦዳ ሁምነ ሳቲን ዋቁማ ሳቲን ዱአ ሞዋቴ ኤርጋ ካይቦዳ ዱከ ቦታ ኢሳቲ ገሊላቲ አከ ኢቲ ሙልለቱ itti himee barsiisee ture jechuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haalli seenaan ka'umsa isaa kitaaba qulqulluu irratti yeroo guu ilaallu wangeela Maatiyos 28 tokkorraa hanga dhumaatti yeroo ilaallu raajii ittiin ka'e yookaan immoo haala Yesuus Kiristoos ittiin ka'e ni argina. Guyyaa sanbata dhumaa ganama dubartoonni Maariyaam ishee Maqdalaa fi Maariyaam haadha Yaaqoob kan taate fi dubartoonni biroo hedduu ta'anii gara awwaalchatti deemanii jedha. Yesuus Kiristoosin fadhe gafannifamee booda Yoosefii fi Niqoodimoos awwaalanii turan waan ta'eef awwaalcha haaratti awwaalanii turan waan ta'eef akka seera warra Ayhuudootatti namni yeroo awwaalamu namni erga awwaalame gaafa guyyaa sadaffaa shittoo fuudhanii dubartoonni shittoo dibu ture. Akkuma aadaa isaanitti akkuma sirna isaanitti dubartoonni kun gooftaa Yesuus Kiristoosin shittoo dibuudhaaf awwaalcha isaa shittoo dibuudhaaf fuudhanii shittoo fudhatanii gara awwaalcha isaa dhaqanii jedha. Sana boodatti yeroo isaan achi gahan ergamaan Waaqayyoo samiirraa ni bu'e laftis ni raafame isaanis ni sodaatani ergamaan Waaqayyoo dhagaa awwaalcha gooftaa Yesuus Kiristoos irra ture sana garagalchee dhagaacha sanarra taa'ee jedha. Sodaa isaanis ni arge. Ergamaan Waaqayyoo maal jedheeni isin yaa dubartoota nana isa jiraataa warra du'oota keessa maaf barbaaddu isin Yesuus Kiristoos isa fannifame የተሰቀለውን ኢየሱስ ክርስቶስን እንደምትሹ አውቃለሁ ኢየሱስ ክርስቶስ ይሰፈንፈሜ አከበርባደን ነንቤካ እኒ አስንጅሩ ኮተቲ በከይቲ አዋለሜ ኢላላ ጀቹዳን ዱበርቶታ ሰነቲ ዱበቴ ዱበርቶኒ ሱኒስ ደቀኒ አዋልቸሳ የሮ ኢላላን ወንተ ነመጃይቡራቲ አዋልቺ ኢሳ ኡፈኒ ጎፍተን ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢቲን ከፈነሜ ኦቶ ሀርከ ነማቲን እንቱጡቀሚን አከሱመቲ ቦለ ኬሰታ ኢጅራ ሀርኪ ነማ ኦቶ እንቱቅኔ dubartoonni sunis uffata sana ilaalanii namni hin tuqne waan ta'eef baay'ee ajaa'ibsiifatanii otoo raajeffachaa jiran ergamaan Waaqayyoo ammas akkana jedheen isinis deemai duuka bu'oota isaatti himaadha dursee dubbatee jira gara Galiilatti akka dhaqaniif itti himaadha gooftaa Yesuus Kiristoos gara Galiilatti akka dhaquuf itti himee jira waan ta'eef Galiilatti isaanis ni argu garas akka dhaqaniif itti himaa jedhanii isaan suni gammachuudhaan sodaachati gara duuka bu'oota deebi'anii jedha dubartoonni. Sana boodatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos otoo isaan gara duuka bu'oota deema jiran karaatti isaan wajjin wal qunnamee isaanitti mul'ate isaanis ni sodaatanii gooftaan Yesuus Kiristoos miilla isaa qabatanii jalatti kufanii isaaf sagadanii jedha. Gooftaan Yesuus Kiristoosis akkana jedheen isinis deemaa obboleewwan kootitti himaadha. obboleewwan isaa kan jedhaman waggaa 3 fi guyyaa ji'oota 3 yookaan guyyoota 90 isa jalatti kan barachaa turan isa jala kan ta'anii miila isaa jala sagalee isaa dhagahaa turan duuka bu'oota 11 yeroo san turan isaan saniin obboleewwan jedheera deemaa isaanitti himaadha gara bakka Galiilaa jedhamutti sinan argama achitti sina argatu gara Galiilatti akka dhufaniif itti himaa jedheen yeroo sanatti hangafoota lubootaa kan ta'an warra Ayhuudoota keessa dubbii kana dhagahanii eegdota awwaalchaa kan ta'an awwaalcha sana akka eeganiif kan ramadaman isaanitti himanii jedha. Hangafoonni lubootaa suni manguddoota biyya sanaa wajjin walii qabamuudhaan mari'atanii maal gochuu qabna wanti nu gochuu qabnu dhugaa kana dhoksuu qabna jedhan. Dhugaan ni dhokata dhokachuudhaaf ni yaadu haa ta'u malee garuu yeroo isaatti ni mul'ata dhugaa kana dhoksuu qabna. Yesuus Kiristoos du'aa hin kaane du'aa ka'e jedhanii nu jeequ kanaaf maal gochuu qabna mallaqa hedduun walitti qabuu qabna mallaqa kanas warroota wardiyaa awwaalcha isaa kan ta'an haga guyyaa 3tti haa eegamu jedhanii wardiyaa itti qaxaranii turan waan ta'eef
wardiyaa kana mallaqa kennine akka isaan dubbii sobaa dubbii biraa dubbatanii ka'umsi Yesuus Kiristoos akka hin beekamne du'aa ka'umsi isaa akka isa amananiif akka ifa hin taane akka ummata keenya hin jeeqne jechuudhaan isaanis walii galan. Sana boodas mallaqa sana eega walii qabanii booda warra eegdota awwaalcha saniif kennanii kana booda akki jettanii jedhaniin isin dubbiin kun yoo dhagahame bulchaa biyya kanaa Philaaxoos biratti yoo dhagahame dubbii hamaa isiniif ta'uu danda'a. Kanaafuu dubbii kana dhoksuu qabdu. Mallaqa isiniif kennina. Gooftaa Yesuus Kiristoos duuka bu'oonni 11 yeroo san turani dhufanii halkan yeroo nu rafnu hatanii jiru jechuudhaan sobaatii dubbii kana himaadha jechuudhaan walii galan. Isaanis sobanii halkan dhufanii duuka bu'oonni nu jalaa hatanii fudhatan jechuudhaan dubbii kana mandara keessatti haasa'aa turan. Hanga ammaatti ni haasa'amaa jedha dubbiin kun Yerusaalem yookaan Israa'eliin keessatti hanga ammaatti kana haasa'an ni jiran. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Galiilaatti ni deeme duuka bu'oonni isaa achitti ni mul'atanii duuka bu'oota isaa wajjin wal arganii isaanittis ni mul'ate du'aa ka'umsa ifa du'aa ka'umsa isaa karaa kanaan duuka bu'oota isaatti ibsuu danda'ee jira jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kabajaa fi ulfinni nuuf haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota hedduutti mul'atee jira. Si'a 12 ol bakka garagaraatti namoota garagaraatti mul'atee jira. Tokkoffaa eenyutti mul'ate yoo jenne Maariyaam ishee Magdalaa guyyaa ganama sanbata ganama ilaaluu dhaqxe sanatti mul'atee jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 10 hanga 18tti ni arganna. Lammaffaa irratti immoo dubartoota qulqulloota gara awwaalchatti dhufanitti mul'atee jira. Wangeela Maatiyos 28 tokko hanga 10 yeroo dubbisnu isa kana kan argannu ta'a jechuudha. Inni biraa Yerusaalem keessatti Phexrosittis mul'atee jira eega du'aa ka'ee booda jechuudha. Luqaas 24:34tti ni arganna. Inni biraa torban isaatti gara Emaus kan deemaa turan imaltoota lamaanittis mul'atee jira. Karaarra otoo deemaa jiran Yesuus Kiristoos maal haasa'aa jirtu jechuudhaan isaanis waa'ee iccitii du'aa ka'umsaa booda gara mana isaanii galuudhaan itti ibsee eega beekanii booda isaan jalanii dhokate yookaan Yesuus Kiristoos eessa akka deemanii dhaban jedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 24:13 hanga 16 irrattis kan argannu ta'a. Inni biraa qulqulluu Toomaas bakka hin jirre duuka bu'oota mul'atee jira. Torban booda mana cufamaattis Yesuus Kiristoos mul'atee jira. Galaana Galiilaa cinaatti duuka bu'oota torbaniif gooftaa Yesuus Kiristoos itti mul'atee jira. Yeroo du'aa ka'umsa isaa warra du'aa ka'an namoota 500 isaanittis mul'atee jira. Tokkoffaa Qorontos 15:7 irratti akkuma arginu akkasumas duuka bu'oota 11 isaatti gaara Galiilaa irrattis isaanis mul'atee jira. Wangeela Maatiyos 28:18 hanga 20 irratti kan arginu ta'a. Yaaqoob yeroo gara samiitti ba'u akkasumas erga gara samiitti ol ba'e booda qulqulluu Phaawulositti bakka Damaasqoo jedhamtutti karaa garagaraatti namoota garagaraatti mul'atee jira jedha. Hojii duuka bu'oota boqonnaa 9 lakkoofsa 1 hanga 9 irratti kan argannu ta'a jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uu isaatiin wanti nuti arganne maali? Wanti beekame maali kan jedhu wantoonni nuti arganne beekame muraasa kaasnee barnoota keenya kan xumurru ta'a. Wanti argaman keessa yookaan wanti beekame keessa inni jalqaba gooftummaan isaa beekamee jira. Yesuus Kiristoos waaqummaan isaa beekamee jira. Dandeettii qabaachuun isaa beekamee jira. Du'a akka mo'ate inni du'aa ol akka ta'e duuti akka bade gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a isaatiin du'a akka balleesse kuni beekamee jira jechuudha. Efesoon 1:20 hanga 21 yookaan hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 24 irratti duuti isa qabachuu hin dandeenyeeti jedha. Duuti isa qabachuu hin dandeenye du'aa ol kan ta'e gooftaa Yesuus Kiristoos du'a mo'achuusaa inni ilma waaqa abbaa ta'uusaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kun hundi kan itti beekame du'aa ka'umsa isaatiin gooftummaan isaa kan itti beekame akkasumas duuti du'a isaatiin barbadaa'uun kan itti beekamedha jedha. Ergaa qulqulluu Phaawulos boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irratti yeroo ilaallu ክርስቶስ ከሙታን ተነስቶ ወደፊት እንዳይሞት ሞትም ወደፊት እንዳይገዛው እናውቃለን jechuudhaan qulqulluu Phaawulos dubbatee jira. Kiristoos kana booda akka hin duune duuti kana booda akka hin jiraanne kana booda duuti akka isa qabachuu hin dandeenye duuti isarratti akka aangoo hin qabaanne ni beekna jechuudhaan qulqulluu Phaawulos akkuma dubbate jechuudha. Egaa kiristaanonni warri isatti amannu warri jireenya bara baraa abdii godhannu nuti faayidan nuti du'a ka'umsa isaarraa argannu maali kan jedhu qabxii tokko lama kan ilaallu ta'a. Inni jalqabaa du'a ka'umsi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos
bu'uura fayyinaa fi jireenya bara baraa keenyatti. Bu'uura fayyinaa fi jireenya bara baraa keenyatti. Hundi keenya wanti nuti isa galateeffannuuf, wanti faarfannuuf, wanti isaaf sagannuuf, wanti waaqeffannuuf jireenya bara baraa argachuudhaaf, bara baraan isa wajjin jiraachuudhaaf, mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf, bu'uura isa kanaa kan ta'e garuu du'aa ka'umsa isaati jechuudha. Du'aa ka'umsi Iyyasuus Kiristoos du'a mo'atee otoo ka'uu baatee jireenyi keenyas yookaan immoo jireenyi bara baraa fayyinni keenya soba kan ta'u ta'a jechuudha. Gatii kan hin qabne ta'a. Kanaaf bu'uura fayyina keenya fi bu'uura jireenya bara baraa nuti boru argannu kan ta'e du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 25 hanga 26 irratti akkana jedha. ኢየሱስም ትንሣኤና ሕይወት እኔ ነኝ የሚያምንብኝ እንኳን ቢሞት ሕያው ይሆናል። ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ akkana jedhe du'aa ka'umsi fi jireenyi anaadha. Kananatti amanu yoo du'eeyyuu inni jiraataa bara baraati jechuudhaan wangeela Yohaannis 11:25 hanga 26 irratti dubbatee jira. Yoo du'eeyyuu jiraataa bara baraati. Namni jiraataa kan ta'uu danda'u akkuma gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos du'a mo'ate nuti immoo humna isaatiin aangoo isaatiin du'a mo'annee ka'uusaa kan ittiin mirkaneessinu kanaan du'aa ka'umsa isaatiin waan ta'eef inni biraa mallattoo mirkaneeffannaa amantii keenyatti የእምነታችን ማረጋገጫ ነው ትንሣኤው የጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ትንሣኤ inni kun mallattoo mirkaneeffannaa amantii keenyatti yogguu jennu Iyyasuus Kiristoos du'a mo'atee ka'uusaa kan barsiisnu kan ittiin jireenya keenya akka argannu kan ittiin mirkaneeffannu du'aa ka'umsa isaa kanaanidha jechuudha. Asirratti maal jedha Kiristoos ካልተነሳ እምነታችን ከንቱ ነው jechuudhaan qulqulluu Phaawulos dubbata. Kiristoos yoo du'aa ka'uu baate amantiin keenya gatii hin qabu. Kanaaf amantii keenya kan gatii itti horu du'aa ka'umsa gooftaa Iyyasuus Kiristoos kanaadha jechuudha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 17 irratti kan argannu ta'a. Inni biraa jireenya boru waaqayyo wajjin jiraannuuf jireenya bara baraatiif humna kan ittiin argannudha du'aa ka'umsa isaa. Gooftaa Iyyasuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaa keessatti humna isaatiin akkuma ka'e nuti immoo humna eenyutiin kaana humna waaqayyootiin kaana jechuudha. Humna isaatiin kaana. Humna mataa keenya hin qabnu waan ta'eef humna kana kan itti argannu humna du'aa ka'umsa kana kan ittiin argannu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaarraa waan ta'eef faayidaa hedduu irraa argachuu dandeenya. Filiphisiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 11 irratti kan argannu seenaa kana ni arganna. Inni afraffaan jireenya bara baraa keenyaaf kan ittiin mirkaneeffannu yookaan mirkaneeffannaa jireenya bara baraa keenya kan ta'e du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Namni jireenya bara baraa kan jiraachuu danda'u kan argachuu danda'u du'aa ka'umsa keenya gooftaa Iyyasuus Kiristoos kanaan mirkaneeffatee bara baraan jiraachuusaa amanee kan itti jiraatu gatii kan qabaatu yoo kana ta'e qofaadha jechuudha. Namni du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ittiin amanne jireenya bara baraa argachuus hin danda'u waan ta'eef. Kanaaf qulqulluu Phaawulosis akkuma tokkoffaa Qorontos 15:20 irratti akka dubbatu አሁን ግን ክርስቶስ ላንቀላፉት በኩራት ሆኖ ከሙታን ተነስቷል። hangafa ta'ee ka'ee jira. Warra rafan keessaa Iyyasuus Kiristoos hangafa ta'ee ka'ee jira. Duuti karaa ilma namaatiin addunyaatti dhufe. Karaa ilma namaatiin iccitiin du'aa ka'umsaa ni ta'e. Du'aa ka'umsi ilma namaa karaa namaatiin ta'e jedha. Nama kan ta'e Iyyasuus Kiristoos karaa isaatiin du'aa ka'umsi dhufee jira waan ta'eef. Nama kan ta'e Addaamiin duuti addunyaatti yeroo dhufu nama kan ta'e waaqa ta'e nama kan ta'e nama ta'e waaqa kan ta'e nama gonka waaqa gonka kan ta'e Iyyasuus Kiristoosin maaltu dhufe du'aa ka'umsi dhufee jira. Jireenyi dhufee jira. Kanaafidha duuti addunyaatti karaa namaatiin akkuma dhufe du'aa ka'umsis yookaan immoo jireenyis karaa namaatiin dhufee jira jechuudhaan qulqulluu Phaawulos kan dubbate kanaadha jechuudha. Inni dhuma faayidaan nuti irraa argannu inni shanaffaa fi inni dhuma du'aa ka'umsi gooftaa Iyyasuus Kiristoos ibsituu yookaan immoo mirkaneeffannaa lallaba keenyati. Tokkoffaa Qorontos 15:12 irratti qulqulluu Phaawulos akkuma dubbate gooftaa Iyyasuus Kiristoos du'aa hin kaane taanan lallabni keenya gatii kan hin qabne ta'a jechuudha. Maal jedha? ትንሣኤ ሙታን ከሌለ ክርስቶስ ካልተነሳማ ስብከታችን ከንቱ ነው። iccitiin du'aa ka'umsaa yoo hin jiraanne Iyyasuus Kiristoos du'aa hin kaane yoo jenne nutis du'aa ka'uu hin dandeenyu. Kanaafuu lallabni keenya kantuu ta'a yookaan lallabni keenya gatii dhabeessa ta'a kan jedhudha. Ummanni kiristaanaa sabni kiristaanaa hundumtuu ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos kana ga'uun gammachuu guddaadha. Ayyaana kana kan ga'u gonkumaayyuu kan kana caalus hin jiru. Sababni isaa abdiin keenya guutuun kan itti raawwatedha.
dubbiin raajotaa kan itti raawwatame, sagaleen Waaqayyoo kan inni dubbachaa ture kan itti raawwatame, akkasumas amantiin keenya mallattoon amantii keenya kan taate abdiin keenya boruu kan ittiin nutis akka boru du'aa ka'uu keenya kan itti amannu ayyaana guddaa waan ta'eef dhugumatti ayyaana kana yeroo kabajnu maal gochuudhaan kabajuu qabna, akkamitti ayyaana kana dabarsuu qabna, haala kamiin kabajuu qabna kan jedhu baay'ee barbaachisaadha. Isa kana beekuun barbaachisaadha. Ayyaana kana yeroo kabajnu sagalee Waaqayyoo dhagahuu qofaan miti, sagalee Waaqayyoo lallabuu qofaan miti, gara mana Waaqayyoo deddeebi'uu qofaan miti kan kabajuu qabnu. Yogguu ayyaana kana kabajnu gara mana Waaqayyoo dhufnee gaabbii galuun barbaachisaadha. Foon dhiiga gooftaa fudhachuun barbaachisaadha. Jireenya bara baraa argachuuf qophaa'uun barbaachisaadha. Nutis jireenya bara baraa du'aa ka'umsa isaatiin arganne Iyesuus Kiristoos yaa'ii du'aa ka'umsatiin addunyaa dabarsuu gaafa dhufu mirga isaatiin akka dhaabbannu akkuma inni du'a mo'atee ka'e nutis humna isaatiin du'a mo'annee kaanee ijoollee isaa taanee jireenya bara baraa akka argannuuf waan gaarii raawwachaatii hojii gaarii raawwachaatii ayyaana kana kabajuun baay'ee barbaachisaadha. Asirratti wangeela Maatiyos boqonnaa 19 irratti seenaa yaadannu tokko jira. Namichi gara gooftaa Iyesuus Kiristoos erga dhiyaatee booda yaa gooftaa jireenya bara baraa akkan argadhuuf maal raawwadhu jedhe. Ilaala, nuti har'a du'aa ka'umsa isaa kabajuu qofa otoo hin taane jireenya bara baraa argachuudhaan maal raawwachuu qabna? Du'aa ka'umsa gooftaa Iyesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan ayyaana tinsaa'ee jennu kana sababeeffachuudhaan hojiin nuti raawwachuu qabnu maali kan jedhu keessaa inni tokko gaabbii gallee foon dhiiga gooftaa fudhachuun barbaachisaadha. Gara Waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha. Warroota rakkatan gargaaruun barbaachisaadha. Soomii kana gammachuudhaan dabarsaa jirra. Soomii kana waan barbaanne nyaannee dhugne akka barbaannetti dabarsuu jirra. Karaa nagaatiin dabarsuu jirra. Warroonni haala kanaan dabarsuu hin dandeenye hedduutu jiru. Kan dhukkubsatanii algarra ciisaa jiran, siree isaaniirra kan ciisaa jiran, hospitaalatti kan rakkachaa jiran, akkasumas bakka sabalaa adda addaatti kan ciisanii jiran, kan nama dhaban, akka Matsaaguutti kan nama dhaban, kafira dhaban, nama isaan gargaaru kan dhaban, mallaqa kan hin qabne, akka keenya kanatti guyyaa har'aa gammachuun ooluu kan hin dandeenye, akka nu wajjin gammadanii ayyaana kana qooddatan gochuun baay'ee barbaachisaadha. Uffata qabnurraa qoonnee yoo kan qabnu ta'e kan nyaannurraa qoonnee fi wajji nyaannee wajji dhugnee guyyaa kana hundumtuu gammachuudhaan akka oolu gochuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef warra dhibame gaafachaa, warra rakkate gargaaraa, isa beela'ee nyaachisaa, isa dhabe obaasaa, waan nurraa barbaachisu hundaayyuu hojjechaa ayyaana kana kabajuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef mandara hundartuu bakka hundattuu kan argamnu ayyaana gammachuu waan ta'eef, ayyaana bilisummaa waan ta'eef warra bilisummaa seexanaa jala jiranis gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Gara Waaqayyootti akka dhufan hidhaa keessa kan jiran gaafachuun barbaachisaadha. Akka hiikaman gochuun barbaachisaadha. Hidhaa seexanaatiinis kan hidhaman jiran waan ta'eef hidhaa namaa qofaa miti, mana sirreessaa qofaa miti kan jiran qofaa miti kan gaafachuu qabnu. Warra hojii seexanaatiin rakkatan hedduutu jira. Akka isaan hiikaman ayyaanni kun Faasikaa jedhamees ni kabajama. Akka biyya keenya keessatti Faasikaa jechuun allafa yookaan darbee jira jechuudha. Hiikkaan isaas gabrummaan keenya darbee jira. Du'a Iyesuus Kiristoosin, du'a ka'umsa Iyesuus Kiristoosin gabrummaan darbee jira. Kanaaf kiristaanonni hundi warri bilisummaan jiraannu guyyaan har'aa guyyaa gammachuu guddaadha waan ta'eef dhugumatti sabni hunduu akka nu wajjin qixa kabaju, hundumaa amantaa, saba, bifa utoo addan baasne akka ayyaana kana gammachuun nu wajjin oolan hojii gaarii raawwachaa waan nurraa eeggamu jireenya bara baraa argachuun waan nurraa eeggamu hunda gochaa jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhugumatti Waaqayyo gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos hanga dhumaatti jaalalli isaa nu wajjin ta'ee ifa du'aa ka'umsa isaa kan nu ibse Waaqayyoon hanga dhumaatti nu gargaaree jireenya bara baraa akka argannuuf nutis gaafa guyyaa du'aa ka'umsaa, guyyaa yaa'ii du'aa ka'umsaa mirga isaatiin akka dhaabannuuf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Hanga ammaatti kan nu barsiise maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። ይቆየን።